namni bara kana keessa nama akkasii jaallatu abbaa manaa akkasii jaalallee akkasii qabaatee biyya Arabaa dhiisee deema jechuun rakkisaadha jechuudha. Shufeeriidha. Maatiin isaa qabeenya qabu konkolaataa mukanuma maatii isaati kan inni oofu. Wal jaallatanii maal wal jinjaanii warqanni ergamee barcumni kenname hunduu jedhamee isheen garuu dhiistee Joordaaniin deemte. Amma mucaan maal ta'ee jiradhani dhukkubsatee hospitaala galee hospitaala ba'ee dhukkubsatee jira. Hojii gadhiisee konkolaataallee namatti kennameeti jira jedhani. Mee isiniifan dubbisaa dhaggeeffadhaatii koomantii yaada barreessaaf mucattii kanaa jechuudha. Nagaa Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata Waaqaa ta'u bakka jiraattan bakka irra geessan sun hundumtu jechuudha. Egaa isiniin dubbisaa waan isheen na barreessite hundasaa jechuudha. Yefayyoo koo mee waanaan jedhimee yaada wayii si mariisisuun barbaada. Maaloo hordoftoonni fayyoos yaada naaf qoodaa piliis hiriyaa piliis siniin jetteetti argitanii miti. Yaada naaf qoodaa piliis siniin jette. Hiriyaa koo biyyattii waliin guddannee walii gallee innillee haaluma gaariin waraqata ergatee barcumni yeroo lama taa'ee osoo kanaan jirru ani gidduutti haalli keessa ture waan hin mijannee fi barnoota dhiiseen biyya Arabaa deemuu murteeffadhe. Maatii gurbaa qabeenya qabu inni makiinaa abbaasaa oofa inni osoo sin fuudha jedhu dideen akkuma nama barachaa jirutti amboo taa'een yaalii biyya alaa jalqabe. Birrii naaf ergi kanan godha sanan godha jedheen harkaa fuudha ture. Ani garuu ittiin haala mijeeffachaan ture. Inni garuu homaa tokko hin beeku. Akkan biyya alaa deemuuf ka'e gaafa viizaan na deebi'e ittiin hime gaggabee hospitaala gale. Baay'ee dhukkubsatee dhugaa dubbachuuf baay'ee na jaallata. Anis baay'een isa jaalladha. Jaalalaan kan turre waggaa 6. Achumaan isa dhukkubsates fayyee ani immoo dirqama deemuu waan barbaaduuf dideen deeme. Amma waggaa 2 fixee garuu ganama galgala boo'a. Abbaanis haatis naaf dawwalu. Hojiillee dhiisee akka dhukkubsataatti manatti deebi'e. Makiinaas nama biraa oofaa jira. Inni manuma taa'a jedhan. Kunoo waggaa 2 guutuu abbaasaa naaf dawwalee dirqama kontiraataa kee xumurraan kootu yoo dhuguma jaallata ta'e naan jedhan. Ani immoo galuun barbaadu. Obboleessi immoo yaada kana na mariisise. Dubaayii haa dhufu. Ati immoo Joordaan irraa Dubaayitti jijjiirradhu. Wal bira taa'aati hojjedhaayyuu yoo barachuus hin jaallattu ta'e inni rakkoo guddaa keessa jira naan jedhe. Ani cinqii natti ta'ee hundisaa garatti murteessuu dhabee maaloo fayyoo koo naaf deebisi. Yaada kana yookiin viidiyoo irratti naaf hojjedhu. Yaada koo kanatti ani kan jiru ammoo Joordaanidha. Kontiraata fixee immoo galuun barbaadu. Kanaaf falli koo maalii isiniin jettee jechuudha mucattiin. Amma kana Joordaan jirti. Akkuma dhageessan egaa jaalallee ishii kana faana warqaa ergatee maatiin wal beekanii kennamteefii turte. Isheen garuu amboo teessee akka nama baratutti jaalallee ishii kanaaniin kana naa godhi sana naa godhi jettee maallaqa sarkaa fudhattee ittiin piroosasii hunda xumurattee jechuudha. Isa booda gaafa guyyaa deemicha ishii dhagahuu mucaan kun hin gaggabe hospitaala galee dhukkubsate. Isheen immoo erga inni fooyya'ee hin deemte. Amma gaa isa darbe miti gara fuulduraa maal gochuun qabaa isiniin jette. Obboleessi immoo akkas naan jedhee Dubaay haa dhaqu inni. Atis immoo Dubaayitti jijjiirradhuti achi wajjin jiraachaa hojjedhaayyuu jedhee. Dura garuu jechuudha nama akkasii argatanii maaluma biyya Arabaa deemu. Dhihoo deemte mucaan kun ganaa waggaa 2.
Ganaa waggaa lama xumuraarti. Nama akkasii qabaatanii maaliif dhiisanii deemu dura? Nama akkas nama bulchuu kan maatiin isaallee si beekee, kan maatiin isaallee si jaallatee, si filatee, kan innillee of danda'a ta'ee, of danda'ee hojjetu, maal gochuudha biraa deemu. Bara kana keessa waggaa lama waggaa sadii dura warri deemeyyuu nama akkasiitoo qabaate deemuu hin qabu ture. Biyya Arabaa waa tokko nama jijjiiru dhugaa dubbachuudha. Nama qabda taanaan abbaa manaa gaarii qabda taanaan asumatti isa biratti waan ta'e iyyuu hojjetachuu si wayya. Dhaloonni kan biraa jechuudha. Inni kaan okkoo furmaata dhabee, iddoo dhaquu dhabee, jaarsas dhabee, jireenyas dhabee, barumsas dhabee, hundannaa dhabu bahee xirrige. Inni kaan immoo aariidhaan lolameefaa deema. Kanaafuu durayyuu kan dogoggoresidha. Barreeffama kee keessatti rakkoo tokko hin himanne waan ta'eef akka barreeffamni kee ibsutti rakkoo tokko ati hin himanne kana na godhe sana na godhe hin jenne kana rakkadhe sana rakkadhe hin jenne ati garuu biyyuma Arabaa deemuu waan barbaadduuf qofa biyya Arabaa deemte. Kanaafiyyuu amma gaafurmaanni kee maanni abbaa manaa kee gara Dubaayitti fiddee ganaa wajjin jiraachuufi amma ijoolleen baay'een akka haasaa jiranitti Dubaay ijoollee baay'ee rakkisaa jira jedhanii bu'u. Keessattuu ijoolleen dhiiraa immoo hojjechuu hin dandeenye, ho'asaa dadhabanii ijoolleen dhiiraa ala hojjetu waan ta'eef baay'ee kana alarra deemanii hojjetu waan ta'eef baay'een isaanii dadhabaaru. Kufaniillee warri du'an jiru. Ho'a sana warri dadhabanii manatti ol deebi'an jiru. Eenyuma kana dhageessetta. Dhufee guyyaa sadiitti hin barbaadu nagashii hin hojjedhu kan jedhe jira dhiirri jechuudha. Kanaafuu erga mucaayyoo abbaan manaa kee kun biyyatti yoo hojii qabaate ati biyyatti gali hankanni siin jedhu kan humaa asis naanneeffattee sin naanneeffatu kun yaada kooti. Awudeensi immoo waan si barreessan waan si gorsan qabu. Innaa an akka yaada kooti biyyatti gali. Biyya keetti galiti dhiifama gaafadhu hundaamu. Dhiifama gaafadhu. Warra isaas dhiifama gaafadhu. Isas dhiifama gaafadhu. You know? Isa booda warri isaa qabeenya qabu jettee miti waan hundumaa qabu jettee miti cidha siifaa godhan qabu waan ta'eef jechuudha. Cidha godhadhuti mana si baasu. Innis hojii isaatti deebi'a. Atillee waan asii fudhattee galte sanaan immoo waan xinnoo tokko yoo taatu waan xinnoo tokko banadhu. Waanuma hojii jedhamtu wayii jechuudha. Maaliif yeroonni hojii isaa hojjetu atis hojii wayii hojjetattaa jechuudha. Yeroonni konkolaataa isaatti deebi'ee konkolaataa isaa hojjetu atillee hojii kee hojjettaa jechuudha. Lamaan keessanuu galii qabdu. Fooyya'aa deemtu, jijjiiramaa deemtu, guddachaa deemtu. Sii galeera miti akkana godhiti gara biyya keetti galii siin jedhan. Dhaamsan sii dhaamu kana. Gana biyya namaatti isa hin harkisiin. Kanaa oluu ta'uu danda'a achi deemee dhukkubsachuu danda'a. Amma rakkoo baay'ee jira biyya Dubaay keessa sanuu. Kanaaf atillee siifillee ganaa Joordaan irraa moo Dubaay deemtee mataa naanna'uurra mushkilaa kitiiri keessa galuurra biyya keetti abbaa manaa keetti galii haala kana hunda mijeeffadhu. Sii galeera miti yeroo sana haalli hunduu sii mijataa. Waan sii barreessan immoo siifaa barreessan obboloonni keessi haa gorsani.